Kuchi bidigidi dama hojjat. Lammaffaa ashaangullitti kan baaskeettii sana argite san keessa taa'e. Wayyo ana ashaangullitti jawaan kee wallahi hin qabu. Anatu irra kaatee si argisiisa. Taayimingiin anatu irra kaatee si argisiisa. Kaleessaan uffataan oole. Kasii kenne dubarti madheera. Nuti dhiirinis durbinis nu kan rakkoo hin qabu hunduu fira keenya maali? Jechuun yoo dhiiran ta'in qucci bidiggi maaf barbaachisa? Hai maal sila giiftarri koo akkas na hojjechiisedhanii kennanii? Fattiyaan dubartii waan taateef qucci bidiggi hin barbaachisu kanas fattiyaa sii kenneemi. Ajaa'iba qabda wallaahi. Lakkaa yoo dhiirri nama mo'achiise kan namni qucci bidiggiin hojjetamu. Yoon Aziizatti hin bilbilin. Gurraacha. Utuun ashaangullitti si barbaadaa jiru immoo. Wayyoo utuu dhibbuma ja'aaf nu nyaatan. Barri Fatiyaan utuu dabli irratti kuma tokko naa kennite kuma lama gala ture kan koollee. Wayyoo goota koo wayyoo. Wallaahi jecha siif hin qabu naaf jira. Fakkicha baanee. Wayyoo kan hin gammadee bakka nama taaphaaf godhuufuu hin qabdu jedhee adabbii qopheesseefi. Bakka asuma. Wallaahi jecha siif hin qabu. Waan tarte see yoo jala jirtaa takkaa si argee ture. Oh my god. Hin sobdii maal? Thank you so much. Fatiyee galatoomii ulfaadhu. Wada qixaatti. Hayyee himadhu gaa. Asliin mana jira. Maal si faadhu? Asliin maal godhama? Aslii taphate moo haadha seenaa taphate? No, hin barbaachisa qixaata irratti. Maali silaa himadhuu keessaan fidadha? Asli yoo mana jiraate bishaan isaanitti qiccee fiddee luka isaa irra dhiixee mashafaan akkatti massaatee fi taphna godhaa isin giftara qabdi. Narageettee haadha seenaa. Neetworkiin kooti moo? Wayyee saaree. Yoo asliin mana jiraate luka isaa irraa dhiixa takka jedhu. Takka. Lammaffaa bishaan osoo as ilaalu kaasaa afurii dhuwe. Otoo addaan hin godhu. Taphna sagaleen nu qabamaadha. Sadaffaan mootu qucci bidiggi. Lammaffaan maal ture? Kan miila dhiqi jettu sana mala hin dhageenye. Ara taphna godhaa. Tokkoffaa miila irraa dhiixa lammaffaan mootu iyyuu. Kan kaasaa afur dhuydootu addaan hin kunne sadaffaan qucci bidiggi tokko filadhu. Tuu jedhe gamme. Gamme mee kana nama wajjis filees. Doktorri mana jiru kan biraatti naa jijjiiri. Habaaboo sadii naa kenna. Shunkurtii idda tokko addaan mukkee nyaatu. Guys, habaaboo sadii. Hara bishaanicha dhuguu naa wayi. Maal jira? Qucci bidiggii meeqaa hojjechuudha? Shanii? Qucci bidiggii shan hojjedha. Ayyee. Qucci bidiggii sana hojjedhe wayii. Sadiin qabdanii bismillaahi. Qoy dabliin naa banamee haa ka'uun hojjedha. Qucci bidiggiin hojjedha. Bishaan kana ofitti guuree maalin godha? Bishaan hin dhugin galgala booda doktora jalatti jooftaa haadha seenaa taa'e. Wayi baadiyyaa jirra seete kan bokkaa keessa kaanee gadi baatu. Daabir! Bidiggii hojjedha. Tokko. Lama. Lafaan gahaa. Lafaan deertuudhaan an mul'atu malee. Sadi ara dabliidha. Afur. Shan. Kan kalee sana dhukkubaara ture. Wayyaa dabliin dabarfate.
Dabli dabalfate wallahi. Taatiyyee kun galatoomne. Hin hojjetta. Angaruu digdama isa hojjechiisa shammaal fayyadi. Please harkaan fuudha. Fatuu koo galatoome ulfaadhu. Silaa dabalii irratti naa kennite. Guys, harkaan fuudha. Zaaraa tana Oromoo. Maal taate? Taap naa godhaa Fatiyaa gargaara Fatiyaa koodoo godhaame. Warri mana kooti. Warri taap godhaa artanullee galatoomaa ulfaadha. Fatiyyee galatoome ulfaadha. Yoo namni kiyyan jiru kana bira. Amma illee duraan dhaadhe. Yeroo dhumee ka'e qofaan aadabbisitti himaani. Yaa Rabbi nama wayinaa fidi yaa Rabbi. Asheer godhuun barbaanne malee wallahi sirra oofa. Godhadhu homaan fedhanu. Nu sheerin godhannu. Namatti godhullee hin qabu. Doktora Aziizan irratti. Aziizaa wayi giiftaraa isin tiktookaraa malee. Anaafi mataati. Namni sunillee irra fakkaata ishee. Walitti qoosaartanii lakka. Kan amma sii kenne Aziizaadhaa maa? No. Aziizan irratti. Dhuma. Alhamdulillah. Amma geemii kan kee qabadhu adabbii fudhadhu. Sheer godhaa qo'etu. Sheerillee godhadhu. Maal dalaga? Adabbii tokkoffaa uchi bidiggii 15 hojjedhu. Lees 15 shambicha asii kennu no shambicha. Shammaan si kennu hojjechuuf 10 hojjedhu baay'ee. Baga gammaddee. Fatiyyee galatoome. Wallahi namni wayillee ati. Ani mulun yaa'ii cufee bayaanirraan beeku waan kaayii baasisan hin beeku uchi bidigiin dalaga. Baay'ee dalaga. Tokko laman jedhee bar wayyoo gurruun dhaga'u kan si amma shan maafur sila lakkaa'atuma. Ara taap naa godhaa isaanii ilaalaa jirani wallahi. Yaati. Guutee kudhaan. Kan kudhan. Baaboo sadii naa kenna. Daa'isa baaboo sadii awuzu billaa namni kiyya Nama tokko. Zaharaa Fatiyaa galatooma. Gurraachaa galatooma. Sadii shan jettee hedduun haasa'etanii bari. Galatoomaa ulfaadhaa. Dablee. Hin banamne garuu dablee. Qabdanii wallahi namni kiyya maal isaa? Gurraacha galatoome ulfaadha. Gurraachaan deena kiyya bar. Maalli inni kan ka'e? Taatiyyee galatoome ulfaadha. Beekannatti ilaaltame doktor.
Doktor Sibra Wallahi jira. man dalagu bidiggi mataan dhaabata malee akkan kennine gifti. Waan biraan beeku hin jenne. Wallahi miliqa malee hojjedhuufi akkanumaan akkam baafne. Laa milikuun hin jiru laala. Milikuun hin jiru. Himeetuma miliqa yoo miliqa. Laa maaliif miliqxaan adabbii moo fudhattaa malee.